Rakkina hamaa keessa jira. Jarruu rakkina keessa Rabbi haa baasu. Ijoollee dalagaa dhabdee marattee taa'utu jira. Birrii kee madaalii kottu. Anu fi du'aa'ii isinii godhee bayaa jira. Du'aa'ima isinii godhee galaa jira la. Maaliif? Arge wallaahi billaahi ammoo dalagaa keessa. Birri makiyyaan nyaadhee, birri makiyyaan dhugee, birrii kiyya sharafadhee, riyaala jijjiiradhee, nyaadhee, haga na ga'u uffata kiyya bitadhee, haga na ga'u nyaadhee, jalan qaban, haga na ga'u dhugee, haga na ga'u algaa ittiin qabadhee, nama tokko riyaala tokko roorra dheegin, riyaaluma kiyya nyaadhee gala. Nama tokkorra wallahi, nama tokkorra. Eega Rabbiiti, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbii fayyaa naa kennite, ammallee naa haa dabalu. Warroonni ay dhuftan, wallahi ijoolleen ifaajee qabdi. Ijoollee. Anallee na milkeessi yaa Rabbi, kulliin namaatu haa milkaa'u yaa Rabbi. Kulli warra jala jiruu haa milkaa'u yaa Rabbi, hiyyummaa keessaa nu baasi yaa Rabbi, duroomnee keenna ammootiin nu dhageessisi yaa Rabbi. Ka baratee ammootiin mana jiru yaa Rabbi. Ka waraqaan jala hafe yaa Rabbi, ka barumsi jala hafe, ka waraqaa manatti deebisee ta'u seeraa yaa Rabbi, dalagaa itti naa maddabi yaa Rabbi. Abboo ka ammootiin dalagaan qajeeluu fi diddee naa qajeelchiif yaa Rabbi, ka dalagaa harkaa dhabe dalagaa naa kenniif yaa Rabbi. Abboo ijoolleen teenna amaana keessa haa jiraattu yaa Rabbi, ka hidhaa keessa jiru hidhaa keessaa baasi yaa Rabbi. Ka rakkataa kiyya rakkoo keessaa baasi yaa Rabbi, ijoollee mana Su'uudii ka hidhamte yaa Rabbi, ta shumeensii hidhamte san yaa Rabbi. Haadha ijoollee waan kennitu dhabde san yaa Rabbi, ta suuraan jaraa jijjiirame san yaa Rabbi, mucaa waa ammootiin akka mataa ta'e san yaa Rabbi. Ka akka gaafa jarri hidhamte ammootiin abbaan ammoo imimmaan irraan qoorii yaa Rabbi, ka haati imimmaan irraan qoorii yaa Rabbi. Ka abbaan qabne jira yaa Rabbi. Ka abbaan qabne jira yaa Rabbi, ka haadhan qabne jira yaa Rabbi, osoo birrii kafaladhaa mana hidhaatii bayaa jedhanii ka abbaan qabne jira yaa Rabbi, ka haadhan qabne jira yaa Rabbi. Dubartiin achi keessatti ammootiin malkii qayyarte yaa Rabbi, waraqaa uffatti yaa Rabbi, wanni nyaattu gaariin ittiin gahu yaa Rabbi, dhugaatiin gaariin ittiin gahu yaa Rabbi, ciisa gaarii raftu yaa Rabbi. Nullee qabbaneessi yaa Rabbi, qalbii warraallee qabbaneessi yaa Rabbi, ijoollee tan achii nuu baasi yaa Rabbi, ijoolleen tun saba teenna yaa Rabbi, dhiiga teenna yaa Rabbi, qaama keenna yaa Rabbi. Abboo naa dhagahi yaa Rabbi, ani musaafira yaa Rabbi, kararra jira yaa Rabbi, gala kiyyallee na tolchi yaa Rabbi, katmii keenna nu tolchi yaa Rabbi. Abboo Rabbi isin haa milkeessu, kullii keessan Rabbi isin haa milkeessu, anaafi Rabbi isiniin haa jedhu. Anaafi Rabbi isiniin haa jedhu, ganda kana Rabbi isin haa dhaabu. Ganda kana Rabbi isin haa dhaabu, dheebuu Rabbi isin haa baasu. Abboo dheebuu Rabbi isin haa baasu, ganda kana fidee eebuu Rabbi isin haa baasu. Labbeeyka Allaahumma labbeeyka nama jedhaa dhufu Rabbi isin haa godhu. Nama jumma jummaa asii salaatu Rabbi isin haa godhu. Nama wagga waggaan deebi'uuni nama jumma jummaa asii salaatu Rabbi isin haa godhu. Deemsa karaa kanaa Rabbi isinii haa laaffisu. Qarshii karaa kanaa Rabbi isinii haa laaffisu. Gatii karaa kanaa Rabbi isin haa laaffisu. Sheekarraa ammootiin maanguddoorraa shabaabarraa shabaabtitirraa kullii warra dheebuu makkaa qabu ammootiin makkaan Rabbi isin haa fidu. Warra muraada naddeeffate muraada isaanii Rabbi haa guutu. Warra iimoo sanillee ka muraada naddeeffate muraada isaanii Rabbi haa guutu. Ani Rabbitti deebise yaa Rabbi. Ani musaafiraa kinootiin hin galaa jira. Yaa Rabbi harka kanarra waa buusi. Ijoolleen tun haa milkooytu yaa Rabbi. Ijoolleen tun haa milkooytu yaa Rabbi. Nallee na milkeessi yaa Rabbi. Nama kanallee shufeera kiyyallee milkeessi yaa Rabbi. Nama ajaa'ibaati. Wallaahi manaan deema akka gaafa ammoo ji'a awwalaa dhufe jiini kiyyaar. Bulii jiruu duniyaa akka itti deemtu laal. Tikeetii ji'aaf muree laal. Jiini ji'a guutee jira laala nam. Ji'a tokko saafii har'a jiini kiyya. Har'a gara biyyaa deebi'a laal jiini guutee jira. Akka itti ammoo jiruun duniyaa ariifattu laal. Sa'aatiin nu kenne, waggaan waggaan nu kenne, jiini ji'an nu kenne, torbaan torbaaniin nu kenne, daqiiqaan daqiiqaan nu kennite, sekondiin sekondiin nu kennite. Ji'a tokko laal dhiyooma tana dhufe ammuma gara biyyaa galaa jira laal. Waan bulii shan ture natti hin fakkaan. Laal akka itti deemu laal jiruu duniyaa akka itti ammootiin hin ariifattu laal. Eessa deemnaa jira jechuu laalillee dalagaa waa harka qabadhu. Ati akkanaan hin uumamne. Ganda kana ammootiin hin jiruu duniyaa akkanaaf as hin baane ati. Rabbiin akkanaan sin uumne jiruu duniyaatti bilaasha sin uumne ati ammoo kaayoo qabda nama kaayoo qabu ta'i. Akkuma birrii keessa foorjiidiin jirtu nama keessallee foorjiidiin jira. Nama foorjiidiin ta'in ati. Waan uumameef nama beeku ta'i ati. Wanni ati uumamteef guddaan ibaadaadha. Hedduun keenya ammoo shabaabni lafaa ol dhufu Rabbiin duniyaa itti kenne Adaamatti lafa bita. Ammoo Finfinnee lafa bita jedha. Yaanni isaa kanuma. Laa wal dorgommiin kanaa miti wal dorgommii ibaadaa keessatti wal dorgomi. Koottuu makkaan dhaabadhu, koottuu beeytii xawaafi, koottuu umraa godhi, koottuu hajjii godhi. Barakaa duniyaallee asitti argatta, barakaa akiraallee asitti argatta, waa hedduu asitti argatta. Ilma si dide asitti kadhatta, duniyaa si didde asitti kadhatta, jaartii si didde asitti kadhatta. Yaa hawaasa muslimaa maraa kadhatta, rakkataa muslimaa maraa kadhatta, ufiillee kadhatta, gala kiyya na tolchi jettee kadhatta. Rabbi gala keenna nu haa tolchu abbo, wallaahi garama sirriidhaan isinii kadhadhe, akka gaafa dhufee garaa sirriin isinii kadhadhe, akka gaafa dhufee. Takkaa du'aayin ammootiin hin lafallee Rabbiin nuun buuf waan ani isiniin jedheeftu Rabbi deebii itti nuu kenne harkaaf harkatti ganama kadhannee galgala deebii itti nuu kenne. Saniifan du'aayii kana kadhadhee isinillee ofiillee kadhadhee isinii kadhadhe. Haqiiqaa arge Makkaan beeytii jala taa'ee, wallaahi ganama ammoo kadhadhee galgala Rabbi deebii itti kenne. Takkaan argineen du'aa'iin Makka, du'aa'iin harama, du'aa'iin Kaabaa jala taa'an hin deeffamtuu dhageettanii. Wallaahi manaaba isinitti himaan jiru, yaqiina isinitti himaa jira, haqiiqaa waan arge isinitti himaa jira. Wayaa namni duniyaa qabdan duniyaa teessan baankimatti hin guurinaa, Nigdi baankimatti hin guurinaa, Awaash baankimatti hin guurinaa. Koottaa ganda kana dhufa, hiyyummaa itti himadha, waa hedduu kadhadha. Wallaahi Rabbi irraa milkooyta. Sanirraan salaata ammoo shayyoo salaat 500,000 argatta laal. 500,000 argatta salaata ammoo tinii shanayyoo salaat. Salaanni takkittiin 100,000 sii qabamte. Waan kadhatte maraa argatta wallaahi. Bishaan zamzama dhuuyda abboo. Waan zamzama dhuuyde ammoo nyaata sii ta'a, zamzamni sun hin argine wallaahi. Homaa sin beelessu gandi kun. Si galaatam, koottu ganda kana dhaabadhu. Nassiin jedhee ganda kana dhaabadhu siniin jedha. Ammaaf xariiqarra jira anillee du'aayii walii goona. Rabbi nagaan na haa geessu. Anillee ammoo tiniin warra kiyyatti Rabbi nagaan na haa galchu. Keeyriin isin jala haa deemtu warra onlaayinii kanarra jirtan. Haganuma isinitti himuu fi duniyaa aakirallee Rabbi nu haa milkeessu isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Makiinaan homaa numa bichaa fe'a, waan biraan seeyina. Rabbi tola nurratti oole, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Waan siin jedhu dhumarratti waan siin jedhee ba'u, ganda Makkaa kana yoo dhufte umraa namni dhufuu barbaaddan wanni waciidha qaba. Akkuma birrii keetiitiin dhufta. Torbaan yoo barbaaddellee haguma torbaanii, 15n illee haguma 15, birrii kiisii kee abdadhu. Eega Rabbiitii birrii kiisii keetii abdadhu. 15n illee hanga bulii 20n taatellee birrii kiisii keetii, eega Rabbiitii birrii kiisii keetii. Ji'allee yoon ta'a jette, eega Rabbiitii birrii amma birrii kiisii keetii. Ji'a tokkoof yoo muratte laal. Achirra ammoo tiniin tikeetii muruu fi xayyaara kafaluu fi darsoo deemii 100,000 fa'i. Nyaata waliin, guyyarraa nyaata waliin yoo baaftee waa bitadhee gala jette, birrii 450,000 gabaabinumatti. Ji'a tokko yoon ture jette 450,000 gabaabu. Bulii 20 yoo hin ture jette birrii 380,000. Bulii 10n tara yoo hin ture yoo jette birrii 300,000. Waa bitadhee gala yoo jette. Akka kiisii kee laalii siin jedhe. Gandi ammoo Su'uudii ammoo tiniin Su'uudii wama moobaayila namatti kennitu se'in. Yoma nyaata namatti kennitu se'in, akkanumaan harcaaftee gariin namaa maal si'a beeyta? Sheeka maa laaptooppii nuun fiddaniire, sheeka maalii nuun fiddaniire, yaa koofiyaa bitanii galuun hin ulfaata. Nama hajjii dhufetti naarina, nama umraa dhufetti naarina. Maaliif jennaan Su'uudiin hin qooddu meeshaa, Su'uudiin laaptooppii hin qooddu, Su'uudiin ammoo tiniin hoodhu kana siin hin jettu. Wanni martuu birriidhaan riyaala jijjiirattee riyaalaan bitatta. Kulliin isaa hasaba Itoophiyaatiin yoo dhufte sanuma dhufa. Sanii ol dhufaa jechuun hin dandeettu. Kanaaf eega Rabbiitii kiisii kee ammoo abdadhu, dandeetti irratti taalleewan. Ay dhuftee ammoo tiniin ani rakkadhe, ani maali ta'ee jechuun hin danda'u. Walaa sheeka, walaa ammoo tiniin guddaa, walaa xiqqaa. Hatta'u hattan ay dhuftee fira keen hin aalatin, fira keen komatin. Ijoolleen Arabaa dalagaa ufii ammootiin akka itti dalaytu anatu arge. Ifaajeedha qabdi. Ganama baatee galgala ammootiin ofirraa makiinaa ofii dalagatti. Birrii shan shanii walitti qabattee kuun re'ee tiisa, kuun gaala tiisa. Aduun akkasi. Rakkina hedduutu jira. Ijoolleen teenya rakkina guddaadha qabdi. Ka jaraayyuu waa godhan, ka dalagaa dhabee taa'u jira ji'a 4, ji'a 5. Ijoolleen teenya waa nuun goonee hin jedhin, an kanuma sii dhaama. Birrii kee abdadhu, birrii keetiin koottuu nyaadhuu dhugi. Maa ijoolleen nuun waamin, maa bakka kanatti waan kana nuun godhin, maa waan kana nuun bitin hin jedhin. Ka sheekaallee, ka guddaallee, ka xiqqaallee, ka beekaallee, ka hayyuullee. Yoo dhufte birri makee uf madaalii koottu isiniin jedha dhaamsa kiyya. Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wallaahi ijoollee miidhama keessa jirtin arge. Miidhama ijoollee arge, miidhama ijoollee Su'uudii miidhama jaraa arge, miidhama guddaa qabdi. Akkattuu masjida ijaarte jedha wallaahi. Ee ijoolleen tun Rabbi jannata haa kiruuf. Wallaahi masjida ijaartee sheekota hedduu ol qabdee. Wallaahi ijoolleen tun ifaaje hedduu qabdi. Kafiraa kafira keetii yoo jiru hin komatin. Ka hattan waliin dhalatte, obboleessa garaa waliin dhalatte hin komatin. Obboleettii garaa waliin dhalatte waanaa erguu dhabde ammootiin asitti na waamuu dhabde jettee hin komatin. Ijoolleen rakkina guddaadha qabdi.